turtii addaa BBC waliin taasisaniin waan adeemaa jiru ibsaniiru. Jiraattonni rakkoowwan irra ga'uuf raayyaatti saabiyyaa himatu isin deebiin keessan maali jechuun gaafanneerra ammayyuu taanaatu dubbise. Hin jiru hin kijibu. Maal si ta'e qabatamatti waan lafa jiru uummanni shiftaan irraa balleessaa jedhaa jira malee uummanni raayyaan itti sabiyyaa nu miidheeraa raayyaa itti sabiyyaa nurraa kaasaa raayyaan itti sabiyyaa kana dalageeraa waan jedhu tokkollee hin jiru. Kanaafuu opereeshinii mootummaan gaggeessaa jiruun lammiileen nagaa miidhamaa hin jiran naan jettani jeneraal. Karaa mootummaatiin nam tokko kan miidhame yoo argame mootummaan itti gaafatama yoo dogoggoraan nama ajjeesera ta'e. Jeneraal wanta uummata irraa dhaga'e wanta dhimma kana waggoota lamaan darba hordofeefan gaafa kana isin gaafachaa jira. Rakkoowwan dhalataa jiraniif jiraattonni hidhattoota qofaa miti raayyaa ittisa biyyaa illee ni himatu. Maal nu godhe jedhamee raayyaan ittisa biyyaa uummatichi kana na godhe wanni ni jedhu maaliin raayyaan ittisa biyyaa hin dalagaa yoo kan jedhamu ta'e dhugaa yoo ta'e mootummaanis itti gaafatama hin fixata. Anis akka gaggeessaa warra tokkos dhuguma dubbachuudhaaf uummata san dhiifama gaafadha waan badees ni kiisaa rakkoon qabu kanarratti maaliidha ani hin amanagaa raayyaan ani hogganu raayyaan ani ijaare uummata hin tuqu. Opereeshinii dibbanaa kun isa kana dur ture irraa adda wanti adda gosuu jira. Wanni adda gosisu maal ta'edha. Duraani waggaa tokko guutuu bifa kadhaa wayii of keessaa qaba. Jarri akkas taanaan inumaa ittuma cimani. Dararaan uummata baay'ee immoo baay'ee hammaati. Uummata hin sodaachisu, uummata hin saamu, uummata toorchii godhu, ukkaamsanii kiiloomeetirii 70-60 geessanii tumanii torban lama tursiisanii gadhiisu gochaa farra dimokiraasii suukaneessa akkasii kan beekamu Alshabaab ture. Alshabaab amma waan akkasiin godhu jarri keenya eessa akka fidan amala akkasii naan galle uummanni kanan beekaa hin beekaa qofa osoo hin ta'in baay'ees isaan sodaata akka amma siin jedhe kana godhu. Kanaafuu mootummaanis garaa jabaate baqqa kun humna fayyuu danda'u miti humna meentaalii ispooyildi ta'e waan ta'eef tarkaanfii barbaachisaa irratti fudhatamu jedhame dibbana tarkaanfiin cimaan. Fudhatamaa jiraa hamma dhabamanitti itti fufa. Uummanni iyyatuu uummata irratti shiftaa dhiisee taa'ee dhimma laaluuf hin qabu. Jarri kun kaayyoo hin qabanii, disiipiliinii hin qabanii, disiipiliinii magoreellaa iyyuu hin qabanii. Miseensonni raayyaallee akka miidhamanii jiran dhimma kana keessatti nageenya lammatammoo akkasiin itti himatanitti milkaa'aa jirreettanii gama kaanii noo kanneen harka kennatanii jiru. Waraana keessatti kan jiru ka'umsa isaaniitti dhufan jiru. Gaafkaan raayyaa ittisa biyyaatu miidha gaafkaan immoo hidhattoota ni miidha gidduutti rakkannee hidhattoonni fi raayyaan ittisa biyyaa immoo yeroo laadhan yeroo warra kutanii dhagarru jedhanii immoo himatu. Uummanni akkasiin hin jedhu akkamsa uummanni waan si jedhu sitti muu tokkoffaa shiftaa sodaannaa jedhu shiftaan nu ajjeesaa raayyaan ittisa biyyaa nu ajjeesu kanaafuu waan raayyaan ittisa biyyaa jedhu caalaa waan shiftaan jedhu hojiirra oolchinaa. Akka amma xiyyeetti sanatti ittiin himu raayyaan ittisa biyyaa maaliif rakkisa isarraa nyaatu. Garuummoo haalummoo raayyaa keessaa nam tokko uummata irratti dararaa geessinaan immiidiyeetilii tarkaanfii fudhatama waan ta'eef naamusaan hojjataa karaa gara biraatiin yoo dogoggorri uumamee karaa raayyaa ittisa biyyaatiin namni illee miidhame yoo jiraate raayyaan ittisa biyyaa hin fixata. Gama kaaniin immoo amma erguma komaan poostiin labsamee asii namoonni hidhaman jiru ammas ni hidhamu ammas ni hiikamu deebisan immoo hidhamu kan achi buuteen isaanii dhabamee inni jiru. Sobadha kololli jiraan gaafatiin rabbii jedhaati. Kololli miti jeneraal. Hin kijibanii maaliif seete psychological warfare beektaa waan jedhamutu jira. Loltuu tokko tola jeesne 80 ajjeesnes hin jiru. Qawwee 100 booyinees hin jiru. Raayyaan ittisa biyyaa qabalee akkasii seenee nama agatii fixes hin jiru. Yookaan namni sun hin fixamne yookaan hoo fixames isaantu fixe. Deeggartoota isaanii biyya alaa ta'anii saantima maallaqa walitti furanii erganiif gammachiisuudhaaf jecha injifannoon arganne siin jedhu. Kun amaluma goreellaa qaama cimaa of godhu. Isaan amma loltuu keenya fuuldura dhaabbatanii gaaf tokko lolaniin beekan utuma baqatan rukutaman utuma baqatan qabamu dandeettii akkasii siin qaban. Kanaafuu waan jedhamu hundaa miidiyaan dhugaa godhee fudhatee isa amanee nu gaafata taanaan sirrii hin ta'u. Haa waan jedhamu hunda fudhannaa osoo hin taane nuti si dhimma kana hordofaa waan turedhaa fi bitaa mirga si laallaa hin gaafannaa hin hubannaa bakki rakkoo hin jiru bakki manni jirus hordofaa dhuma waan turedhaa fi waan ijaas argaa turreefdhaaf kana si hin gaafachaa jiru. Garuu gama lixaa kana hidhattoonni bosonatti hafan hooggantoota abaa jalatti ajajaman qofaa turanii hidhattoonni kaan hin jiranii kan socho'an. Hin jiran kan biraa moo? Hin jiran.
Mm-hmm.